Gaafa yaasin Kaayiroo jiru sana wajjin Kaayiroo jiraattan isin labarama hariifa isin namaa wajjin walii galu isin hin dhibdu. Wajjuma jirraanumaa qajeelte caaltuutu hin jirre malee gaafadhuun kunoo. Arifummaa gaa walii raasanii akka qabee walitti diruun taatu rakkoon isaanii. Diaperri bar Oromoo keessaa zammaanoo irra dhufeera. Itoophiyaa Yasin, keessa maali? thank you. Yaasin, thank you. Diapera Hospitaala dhalanne bara ijoolleen hospitaala guyyaa dhalatanii beeku. Jira seenni. Fulqiyyeedha bakka Yaasin horaati fulqiyyeedha. Fulqii dabarra Dhugaa haddaa. rabbi. Awoo taphni Yaasin har'aa suma dabre zammaanoo billaa alaka kofle nuti kofalle silaa agarte. Hamii ture hamii Hamaa nama. miti wallaahi lazim hamaa caaltuu dhaabsifneetuma ichi booda ganaa Yoo caaltuu tapha bareedaa. Caaltuun dhiisi dhiira akka biyyaatti waan fedhellee waan jee uumaa rakkoo qabu. Ha? Maata biraa adalu maaliif jijjiirrata dhalatte? No, caaltuun dhiira akka tiyyaati uumaa rakkoo qabu. Hayi ana ajaa'iba natti himu ati oi caali. Inni yoom dhiira ta'e aaree da'oo ta'e qalamee nuuni Caalaa baasti. Caalaa rakkoo ni baafti baafteeti. Tanaaf gurraachuun ta'e bakka tanaan. Zamzamtee Ni addatte. miira keessa seenee rakkoo qabu waan Way zamzam deddeemiin. Idaa karaa hidhii gatii kana tanaaf gurraachuun. Mucaa kana nu nage Amma dhalaan isa reedaa for you kana nu nage zammaanoo rabbi. Ni jiru as Caalaan dhiiraa Ni caaltuudha jira, kun bara qofni jira. caalaa miti. Maali? Wallahi Yaa zamaan caalaan dhiira. kabajaa dhiira dhiira tana ittiin deddeebisin akkanatti. Atuu maal jette reefu tana maal jette reefu brother nuuf jaanii Kaayiroo keessatti hin jenne reefu. Daraartuyyee Hin jenne nuti isaan faayila Daraartuu. sittiin himas hin jenne privateiidha publicaa miti. Daraartuu Hayi. Dhiira nuuf Daraartuu jaanii jette. dhasti Dhiirti kanuma dhiira namaan hin jettu. Daraartuu Amma dagaagaa yaasin dastuu fi daraartuun jalaa oli seente ooyi. Ta biraa yaamu jira komantii jalaan irraa lala. Dastuyyee Hii. jimaa doobaa qabuun qabee dhiifamu. Dastuyyee. Didiitti facaase didiitti facaase. Yaa jedhe dhaggeeffadhu dastuyyee. Wallahi darasaan gisee nama jedhan jettu nama fokkatu. Bismillah. Ati daran ka dhiiraa soojuun mucaan yaasin yaasoo miti. Hassoo kiyya jaabar bakar. Eenyu baantisa? Odo. Eenyu baanta biyyoo? Komantii jalaan baana maali harkutti hin jirtu eenyu baanta jaabar. Duba komantii dhaqatti ol sagalee ol futee jita. Nage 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 for you nage for you Ati dhageessisu. For you nage zammaan. Maal Zamaan jedhama for you? Hedduu bakka mucaan kun dandeettii guddaa qaba. Yaasin Oromoo. Jimaa didiitii qama'uu qabu qamee arra tanaafi. Kunoo ka salaamtaa kan dhugan. Gista kamee usuu ni dandeessani gista akka zammaano. Maali mana kee jiraan chika usnuuf hin usu akkam? Maal? Gastii kee jirra seete? Kadhattuu kanaaf waa kadhachuu deema fuula kadhaan qabu TikTokiin irraa baasa yoo akka kiyyaa sanitti usanii jala rafan tap tap akka godhaniif hin barbaadu. Eenyu Tap tap godha. kadhattuun arrabsaa Yaa kadhattuu? tap tap na godha. Hin beeku. Mee tap tap. Takka usaa caaltu. Yaasin United Harargeen kunis inni wayyaa lakkee hawwa isa kana. Karadhu fayyee fuula kadhaata qabdu. Harargee kun jabanuun laffe. Baga nagaan dhuftan. Eessa dhufe? Sii dhufe. Kanuma ajaa'iba keessummaa baalageen abbaa manaatiin nyaadhu jetti. Eenyu ati? Hayi. Baga nagaan dhuftan nuus si dhufe. Haya. Nagaan dhufne. Wanniidha. Bakka ajiyaa Haa. nin dhufeessa. Lakki nuus si dhufe. Ganda akiraa jirtaa mucaa. Nin dhufee. Akkana kana bara kajachiisuuf seejoo birqaanee qaxaraa boo. Usaa haa amma usaa jennee daqiiqaa takka caalii yallaa let's go. Keessumaa namni akka fedhe godhu sanii miti garuu dhiifama baqa. Huriyoo wala leessimee gista. Haa dubbadhu. Eh? Wala leessi. Ana. Ee ati zammaanuma. Dhaaf walaleessu. Ee. Hai dhiirti dhiiraan walaleessite lakka. Waa inni wala leessitee Ay. jecha. Eh. Bakka ani walaleessu. Zammaan. Mucaan diimannaan dubra akkan seeneef hin jaa wallahi laazima iyyee sorry. Saayee. Uumaa rakkoon qabu. Rakkoon qabu. Ayyee walaleessuuf hin deema. Walaloo walaleessaa gurra naa liqeessaa mucaa tokko jiraa ganda keenya keessaa. Sa. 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 Sa sa. Ayyee. Ayyee. Zamaanoo jechuun bakka nama gaariidha. Naman tuffatu. Walaloodha. Eegaa walaloo. Moo qissaatii gaheemu jirta qissaatii. Walaloo kana eessaa dhufte na duuba. Zamaana tokko jira mucaan nama gaarii haya. Nama tuffatu. Haalaan nama jaalata bakka. Jaaladhaani. Wallaahi. Wallaahi. Wallaahi, wallaahi, wallaahi. Wallaahi. Fitate. Fixatee? Ana seenuun manaa bana fakkaachuu jirti. Mee seenee mee riyaadoo ilaali meeqa jee. Riyaadoon ani jiri itti haasa'e kiliibii. Haa seenee jechuu kiyya. Seenee maaltu jinniin si haa seentu bulguj. Seenee walaloo kana. Laa ilaaha. Isiniif taati mire walaloon akkana unoo jara kana ajjiif warra shakaraa kanaaf seenee maaltu seena walaloo akka jaanii. Riyaadoo haa gaafatu. Seenee jira mucaan. Moo saafaadish naqu jirta seete ala seenee jaa. Seenee hin seenne 24. Dhiifama namni akka hin beeku Riyaadoo inni hanga milikkataa hojii himutti himtuufitti. Sanii miti kana ajaa'iba. Amma sagalee kiyya dhaguu jirtanii. Sagalee Dhaguu kiyya jira addaan kukkutinii ofii kaati. Hanga Ayyaa. Walaloo kanaati jira seenee. Qabcho. ati Sagaleen itti kiyya murii dhagahamaa jirtanii. Zamma itti murini haa fixu hayi. Usboon irraa tadda murini haa fixu. Haa fixu. Fixi itti fixi boo. Dhiifama dastuu ta'e. Yaa kalbi wallaahi alazim. Fixi adda murin jette. Raawwadhu oofesh. Oofe raawwadhu. Sagaleen kiyya ni dhagahamti. Maasha Allah. Akkam duttuu rakkoo raawwadhu. Fixu. Oh, raawwadhu abbaa kiyya rakkoo qabu fixan. Itti fufi. Sagalee kiyya dhaguutti hin jiru gaa. Network dhaan. Dhagahaa jira. Teetirraa maal feeta teenya dhageenyaan for you. Anti jedha dhaguutti hin jiru caaltuyyee. Tap tap godha guys, share share godha hundi keessan san dhaabbateera wanni nagaa qabu. Tap tap godha. Godhaa fi anna baase la amma wallaahi godhaa please. Mootumti kun na aarsuuf deemu. Haa fixatu jaal itti fixi. Na harkaa keessa bu'e maal jette? Maaltu si harkaa keessa? Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah Muhammadu Rasul. Hai. Zamana waa dhageessee hayyaasi Si taa fixatu jette fixachiisteetti. Usme yaasin orolleen akka qofa laalakka. Number 2 abdee shawarganni wow. Teessaatti Ol kaasi. qoqqalloo. Sagalee teessaatti qoqqalloo. Hayyaa. Abdii Si harkaa keessa bu'e. shoofar Waan loosii shaloosii harka keessee kash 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 godhu jirtu fakkaatti bar. Wal jalan fixannee. Bariiso. Walaloo babbareedduu dhufu jira godhatan haa. Harka itti dhufu. Zammaanuu. Hello. Hayyaa. Kan beeku. Cinaan tokko irraa haasaa gaa. Wal keessaa yoo haasofne malee wallaahi haasofni nan dhufu akkatti yoo ta'an na dhageeffatu. Ajaa'ibummaan na qabate. Achechi haasofna achechi haasofna. Yaasin kopluma. Kabajaa. Hai kabajaa deetii busnee erboo. A'aa Yaasin bar rabbiin si qabe mucaa kana ol baasi jeene eegee mucaan ol beenu moo Uus obsa maali micoo defaati us situ haa fixatu jeemi. Na harka itti dhume jee akka isin harka isin dhumetti Ayya. haa fixachiisa. Isin dhaggeeffatu. Na harkaa itti buutee na harkaa keessa buutee jee. Hai. Yaasiin mucaa Oh, walaloo jee fixee moo hin fixne For you. amma? Anyoorku keessa. Maal jiru jira? Asis hin beeku caalaa asis hin beeku zamaanoon feesbuuka malee. Bakka akka inni si beekuuf milkata tokko nurraa itti hime haa galuu fidate. Hin galuuf zammaanoo osoo du'e amma sa'a kanatti. Bakka suuraa tiyyan ergaaf yaa. Maal godhuuf na argite suuraa ta'e? Egaa waa si Suuraa galuu tiyyan diidan ergaaf. akkamitti si galchu? TikTok hin argu suuraa. Caala. Hin erguusa? Ni erga amma voice yoo ergu eegalee jira. Ayyee. Bakka zammaanoo. Wallaahi hedduu na kofalchiiftaa, hedduu natti toltaa. Umrii naa Thank dheeraa. you. Bakka qomna gara. Wallaahi Galatum. Galatum. kan na kabajjee Taappi dhawuun mana kan kee tajaajiltuma. mana kan kee na galchuu keetiif hedduun si galateeffadha. For you. Oo Yaasin. Maal harka keessa bu'e? Wanni sun maal harka keessa? Itti fixii, sagalee itti fixii jechuun jechuun dhagee. Astaghfirullah alazim yaa Rabbi. Akka itti dubbatan hin jiru mana zamaanoo kanatti. Wanni hundi sharafa qabdi. Akkam? Maal balleesse? Mushaar. Ati ijjee bara itti fixii. Innaa negatiifa maali ree haasaa negatiifa dhiisaa. Negatiivaan maali? Itti fixuu maaltu fide amma asitti? Egaa sharafa wayii Isii doolaa. jeemi. Haa xumuruu ammas akka biraatti xumuruun isaa Nola haa haa. Haa xumuru Akkanatti jenne. deemu. Haa fixatu jette. Jechuun Haa fixatu akkas jechuu jenne. barbaadee ta'ee akkasitti fedhe. Haa fixatu dhiisaa. Tana afaan isinumaa beeka afaan akkana. Isin afaan akka isintu beeka. Haa fixatu dhiisaa. Maaltu hin deemin. Keessa jalaa bu'ee. Ana matbakh. Namni obboleessa Ee qabu masbaka beekte ta'e garuu hin deemin. garaa namatti ayyee. Kunis eessa deemsa wajji fincaanna? Ciniin too qabe Haa fixatu mangartu dhiisaa, haa. masbaka Way jettee waate. bar kushiinaan deema jetti. Arabbiin Kushiina beektu. jetteedda. Yaaboo gidaara manaa kana naman garsiisin kaaka isaan malee Ay, manni magaalaan garsiisara yoon fedhe asii magaala jiraa meechoo. Zammaanoo dhiifama gaafii takka si gaafadhu. Yaame. Alli jannata. Ii zammaanoo gaafii Oo. gaafii takka si gaafadhu. Yestu nama Eena gaafadhu. beekti barii maal jechuudha maal jechuudha. Fakkeenyaaf amma namni tokko Ah. hoggaa dubbate nama kofalchiisa. Namni tokko tokko. Ati immoo yoon dubbatu gizee Caali dubbattu osoo hin muhichi taane qabadhu godhi waan gizee calliftuu nama kofalchiifta. Sababni isaa maali? Hin dubbadhu ganaan. Jechuun waan dubbatee yoo callistee akka teessee jechuun nama kofalchiifta wallaahi. Dubbii ajaa'ibaati. Ganaa Hussein. Haamee akka laayikii gootanii na gama Maal- gocha jeetu Maa irraa inni filaffaa jirtu zammaanoo. Cal jeetu kan akkana akkana goggoda. Egaa usiituma taa'i nama kofalchiifta wallaahi. Caaltu ol deem. Haram. Haa caaltuun hin daddarbin jeen. Yoo nama hawaasiin jee aartee achirraa darbita. Liivii keessa jira nu daddarbin jeen. Maaliif harmatti qabdi kaameeraa ishiin maal lafan keenya? Wayi. Yaasin Oo. amma Kanaadaa jettee isa qophiin abdii shuu sun. Ciniintoo qabdi barga nama subii kun Ee Kanaadatti. Ah, Ree boru yoo asii kaane saa meeqatti achi geenya? Kaa gaatu. Zammaanoo gaafadhu. Zammaanoo gaafadhu. Awo awo wayi yaadadhe reefuu waan jecha tokko zammaanoon Facebook irratti postateeti biyya nuti keessatti qixqixi. Nuti keessatti qixqixii taane namni biyyaaf akkana jiru makiinaa abbaa ibsaa takka yaadadhe ka safara keenyaa takka. Azuuzii.